Foddaa lafee hoo si argaa jira uummanni. Si argaa jira. Foddaa lafee hoo si argaa jira uummanni. What's up? What's up? What's up? Foddaa lafee hoo si argaa jira uummanni. What's up? Akkam jirtu nagaa fayyaa qabdu walmaa bultiin isin nagaa nageenyi isin badhaadha yooyyaa babaaroo fafayyaa. Akkam jirtu amma gara sagantaa qophii irraa qabadhee dhiyaadhetti isin dabarsa wajjiniin turtii gaarii nuuf haa ta'u. Har'a seenaa argaa dhageettii Oromoo irraa eegalla. Kanaan dura waanan boonu natti fakkaata beekte. Waanan gosa kiyyatti boonu natti fakkaata. Manaxxarii dhumti narraan tolu bar. Manaxxarii narraan tolu ani argitee nama kanatti. What's up? Dhumne jirra jirtu nageenyi si badhaadhaa. Babaaroo fafayyaa. Tole gara qophii argaa dhageettiiti. Egaa walumaa gala akkuma beekamu seenaan Oromoo akkuma kanaan dura irraa tuttunnee dabarre amma yoonaatti bifa barreeffamee akka gaariitti walaba ta'ee namni seena barreessitooti beeytoti adda addaa kan Oromoo argitee biyya sana seenanii warri biyya alaa jiran biyya sana seenanii firii ta'anii walaba ta'anii seenaa Oromoo Oromoodhumaan qoratamee dhiyaachuudhaaf amma yoonaa carraan dhiphaadha. Agi xiqqaan argitee jiru yoo jiraate waanuma amma ijoolluma OPDO fa'itti hirkatanii waanuma xixiqqoo birrataa barreessanidha. Walumaa gala ammallee guuboon Oromoo hin saaqamne. Hin saaqamne. Egaa kana ilaalchisee jalqabaa warra Sidaamaatiin itti fufaa. Sidaamaan jalqaba argitee Oromoon naannoo adda addaatti naannuma Baaleeti naannoo madda walaabuuti kan inni himatu kan biyya biraa jiranis achuma waabeeffatu. Egaa walumaa gala Sidaamaan ummati Sidaamaa akkana jedhu nuti maqaa Sidaamaa jedhuyyuu namni nuu baase Oromoodhaa jedhu. Gosa keenya jedhu Oromoon gosa keenyaa kan dura irraa bahe nuyi jedhu. Dura kan irraa bahe Sidaamaadha. Sidaamaan irraa bahanii in shaffatani shiftaa. Shaffatanii kophaa bahanii gaara seenani. Fincilan jechuudha. Fincilanii gaara seenanii egaa yeroo sanatti uummanni maal jedheen sidii hamaa jedhanii waamani. Sidii hamaa, diina hamaa jedhanii maqaa itti baasani. Maqaan Sidaamaa jedhu sidii hamaa Oromootu diina hamaadha jedhee maqaa kana nu baasee jedhu. Egaa walumaa gala Sidaamaan gosa Oromooti. Kanaaf jarri gosas gadaas gadaa jedha akkuma keenyaatti loqoda gaa irraa jajallisuun dhufe malee akkuma. Afaan adda addaa baafachuun dhufe. Maaliif afaanummaan Oromootu loqodummaan afaan Oromoo kan isin ammayyuu hin dhageenye jira. Kan ammayyuu hin dhageenye. Amma yoo akkasiin turan ni bada moo hin baduu jarri kun? Afaan addaatu uumama. Mee fakkeenyaaf televizhiina Keeniyaa dhaggeeffadha. Ilaal. Samoo wannaadhaan wal fakkaata beek. Samoonii kana zinaabiin zannabee gorfiin lafa laqallaqee jenne ilaal. Isaan wal fakkaata jechuudha. Naannoo Shawaatti kana dubbatamaa ture. Dhuma kana. Dee afaan Oromoo iyyuu fakkaata. Samoonii kana zinaabiin zannabee gorfiin lafa laqallaqee amma afaan Oromoo fakkaattee seente jechuudha. Egaa mee Boorana dhaggeeffadha, afaan Oromoo dhageessu. Amma ani guutuutti hin beeka. Boorana keessa gara waggaa 17 waanan tureef guutuutti beeka. Ingiliffaa jaraallee beeka. Turuu Ingiliffaan faranjii hagas salphate anaaf gaarii jechuun wal makaadha. Masoommoo jedhu afaan Oromoo keessan jiru achi buutee barbaadanii argitan. Sirkaala jedhu abadan argitee uga jedhu uga haawwan jedhu aawa haawa jechuun argitee dubartii gurguddoo jechuudha barsilaa. Uga jechuun dubartii jechuudha. Egaa kana yoo hin hiikna ta'e nutuu nama afaan Oromoo afaan Oromootti hiiku ta'aa jira. Dhabamaa jira jechuu ture. Egaa namni akkaataa afaan biraa uumamu. Amma yoo silaa akka kanaan itti fufe waggaa 50 booda afaan Keeniyaatti dubbatamu ani hin beeku waan inni waamamuun, afaan biraa qabanatti maqaa afaan biraa baafachuun isaan oolu. Waanuma biraa, biyya biraa, afaan biraa wayii bakka rabbiin nu dandameen. Egaa Boorana waan jedhan xiqqoo dandamanne malee, afaan Booranaa waan jedhaniin xiqqoo dandamanne malee, afaan Oromoo jechuudha, homaa rakkoo hin qabu sun. Afaan Booranaa jettus, afaan Arsii jettus, afaan Jimmaas jettu, afaanuma Oromoo akka ta'e namnuu ni beeka. Sun guddoo nama waliin dhabsiisu. Egaa akkasumas namooti gaaffii gaafataa turanii waan argitee seera daawwee jedhu nu himii jedhaa turanii, walumaa gala gaamma gara moototaattan isin dabarsa. Egaa biyya Itoophiyaa keessatti jalqaba mootiidhaan, seenuma Itoophiyaa keessatti mootiidhaan kan ijaarame Kafayii jedhu. Kafayii jedhu. Garuu seenaa Oromoo keessatti ammoo kan jalqaba sirna gadaatiin buluu didee mootiidhaan argitee mootiidhaan of waame mootummaa Daawweeti. Mootummaan Daawwee argitee 1911 irraa jalqabeeti uumamee jedhu ga naannoo Booranaatti warra akkasitti akka lakkoofsaatti illeen ragaa qabatamaa kaa'uu dadhabnulleen, egaa bara dheeraa dura naannoon Booranaan amma waamamu kun mootummaa Daawweetiin ture. Waabee as ce'ee, galaana waabee ce'ee mootummaa, sorry, dhiifama, ammatu achi hin gahin, ka Daawweet utuu isin dabarsin itti aanee egaa kan kafa kan wannaatti aanee, kan Sidaamaatti aanee ummata Tussiiti. Burundii. Ummata Tussii tu bahe ammas. Jarri ammoo akkuma Oromoon argitee naannoo garagaraatti argitee tikaan babal'achuun isaa beekamaadha. Egaa akkuma sana loon utuu tissanii loon tika argitee boobbaaniin hafani. Tussi hin tasee jedhani. Loon hin tasee jedhani. Loon fudhatee tasee jedhani. Hin tase. Hin tase jechuun achi buutee. Tussiidha. Ummata tussii. Egaa tussiin kun Burundii Ruwaandaa kana qubatee jiraata. Egaa isinuu beektanii Puul Gagaamee faa warra kana. Egaa jarri kun wal makatanii jiran. Jarri kun yeroo dubbatanii tulluu abboo eenyu namni kijiba jettu bayiitii deemi. Amma atis seenaa dhugoomsuudhaaf yoo ta'e ka biraa qoradhuu gadi hin ba'i. Amma dhugas ta'e kijibas ta'e inuma dhaggeeffadhu. Yoo dhugoomsuudhaaf taate galmee kee fudhattee yoo baratte taate deemi qoradhu akkan. Waan kana dhugoomsuuf deemtee qorachuu qabda. Odeeffannoo gahaa argatte. Odeeffannoodha kun. Odeeffannoon kun immoo si qara malee si doomsu. Waan bal'ina seena alagaallee taatan warri argitee nama arrabsitan kun kan arrabaati miti. Seenaa kana dhugoomsuuf deemtee qorachuudha. Barattee asiin si gahe. Eega baratte ammoo nama qaruudha. Ani san dhaga'een hima. Ati immoo argitee daran kana dhugoomsuudhaaf bifa galmeetiin seenaa addunyaa keessa seensisuuf situ irratti hojjechuu qaba. Nama arrabsuu ni miti. Qaroomni dhufu irra argitee waan dhugaa ta'e qoratanii gadi baasuudhaan odeeffannoo argame kanarra. Thank you. Ka biraa amma gaa Jarri maal jedhu an warran qaamaan argee qoradhes jiru. Tulluu nama durii jedhamu biraa kaanee dhumnee jedhu. Itoophiyaadhaa jedhu bakki jire bakki faamiliin keenya jiraatu Itoophiyaadhaa jedhu. Bakka kana dhaxxanii qorattanii adda baafachuu. Abalu kijiba yoo waa dubbatan kijiba kijiba utuu argitee wannaadhuma kijibaa fudhattanii hin deemin waan kana argitee irratti ani baay'een itti dheebotaa ture yeroo warra kana argu tussii warra tussii argu dheebotaan ture ani baay'ee babbareedu qaamaan nu fakkaatu Xiqqoo mataatu gaggabaabbata malee rifeensi mataa egaa wal makate bette wal makate asirratti hidhamtee deemti. Malee baay'ee babbareedu baay'ee qaama Oromootiin wal fakkaatu. Warri durii immoo gurguddaadhaayyu. Kanaaf walumaa galagaa Tussiin gosa Oromootis Oromoodhas jechuudha. Achi booda warri argitee egaa bifa mootummaatiin seenaa Itoophiyaa keessatti bifa nugusaatiin of ijaare nugusa Daawweeti. Mootii Daawwee. Mootummaan Daawwee kun of ijaaranii bulchiinsa mataa isaanii tumataniit gadaan buluu didaniit naannoo Liiban dirree Yaaballoo Meeggaa dirree dirra Liiban kana qubataa turanii jiraataa turanii. Egaa duula guddaatu ta'ee jara warri argitee kan Gadayoo Galgaloo faan keessa jiru Baaleerraa ergame. Baaleerraa sirna gadaatiin ka bulu kan sirna gadaa warra sirna gadaatiin buluu dide hamaa mudaan muddiin akka dhahamu ajajitti kennameet achirraa dhufanii jedhu. Achirraa dhufanii naannoo Liiban dirree argitee kana warri qubataa ture warra Daawwee jedhan kana Oromoodhuma. Orma amma jedhamanii waamamu. Ormaan kun amma. Mombaasaa qubatu. Egaa hamaa mudaan muddiidhaa jennaan lolli gaafasii bokku. Bokkuudhaan argitee rukutaa turanii duulli achii gadi dhufe kan gadaadhaan bulu ergamee kaase. Achi dura eela Tulaa Sallan Booranni amma himatu guutuutti kan qote ormaadha. Mootii Daawwee kana, mootummaa Daawwee kana, mootii Daawweetiin kan owwaamu kana. Kana ammayyuu warri ormaa ni dubbatu. Oromoodhaa jarree ormaadhaan nu waaminaa jedhu. Yaa egaa jarri kun achirraa ka'anii godaananii dhahamanii niitiis irraa fudhatanii warri kaan argitee warri booji'ame booji'amee akkasiin dhahaa dhufanii eessaan ga'anii Mooyaalee gama Mooyaalee gararraa Bokkuu Luboomaa lafa jedhu jira. Bokkuu Luboomaatiin ga'anii achitti xumuraa jedhani. Armaan gadi akka hin taakkine asii gadi gara Golboo, gara Keeniyaa, gara Waasoo, gara argitee Solooloo, Muktaanoo, Raamataa kanatti akka achi hin dabarre karaa Madda Tulaa kara kana akka hin dabarre. Maaliif bokkuu achumarratti bokkuuttiin tarkaanfiin fudhatame kana Bokkuu Luboomaatti darbame jedha. Bokkuu Luboomaatti darbamee achii gadi seera Daawweetii jedhame. Hin yayyabame jechuudha. Hin daangeffame jechuun lafa utuu hin ta'in qubsumni asii gadii seera Daawweetii akka barbaade akka seera Daawwee jechuun seera Daawweeti jechuun warra seeraan buluu didee ari'ame. Warri kun seera Gadaatiin hin bulani. Kanaaf seera Daawweetii jedhamanii hadiyyoodhaa bahan jechuudha. Egaa warri argitee achi boodas Gadaan keessatti namni adabamu jira. Namni adabamu. Argitee namni adabamus hin ba'a gosa keessaa. Gara kam dhufa? Gara gadii kana dhufa. Gara gadii kana dhufa. Egaa seera Daawweetii jedhan. Abbaan Gadaa wannaa bokkuu kana gad darbee hin taakku. Hin taakku. Yoo taakkee seera Daawweeti. Seeraan ala. Egaa walumaa gala wanni seera Daawwee jedhaniif bakka wannaani bulchiinsi sirna Gadaa ka waa tumuu, ka seera tumame fudhachuu jara kana ni laallatu. Fudhatanis fudhachuu baatanis, seera mataa ofii tumatanis, seera biyyoota itti wajjin jiraatanii jalatti bulanis dhaabtuuyuu jedhee dhiise Gadaan. Egaa walumaa gala warri biyya alaa jiru seera Daawweetii jedheen kanaan dura dubbataa ture. Kana achumaan isinii himuuf. Seerri Daawwee kun maalii jedhaa turtanii walumaa gala jarri kun seera tumanis tumuu baatanis seera biyyoota jala jiranii amma kan Keeniyaa jiraatu Keeniyaa keessatti argitee gosa argitee Oromoo kana ja'a kitaaba kifilii afurii irra jira kan Booranaa gosi arfan gosa Gaallaa irraa dhufan jedhanii jarrinis akkuma Itoophiyaatti akkuma dhagaan itti barreessanii egaa walumaa gala maqaa nuu kenname sun rakkoon qabu maqaa masoo waan irraa guddoo wannaa taanus hin qabnu egaa waan jedhani gosi jahan ormaa kana ormaa Booran, Gabra, Ajuurana, Saakuyyee, Garri. Jarri kun jahan gosa Oromootii jechuudha. Faamiliidhuma keenyaa jechuudha. Egaa walumaa gala qophiin seera daawwee fakkaatu egaa ilaallatu kan ammaa kanarraa asirratti xumuraa. Yeroo biraa ammas bal'inaan ammas hin xumuramne walumaa gala keessa deebinee isinitti hima bal'inaan. Hedduu galatoomaa, nagaan naa jiraadhaa. Yaa ijoollee baddaa kooti kiiloleen halkan wayyaa ameekka waarii kuttutti kiraarri saafaa wayyaa ameekka waarii kuttutti. Naate mucaa kiiloleen yoo barii kaate wayyaa naan meekoo esooretti meengan lakka koorretti tinaaf nukka joorretti yaa ijoollee baddaa keenya. Ijoollee sayyoon horeen teemaan geessi yoo toleen yoo kallaan moorri toleen yoo rafnaan abjuun tolee tamma yaabbii sombooti naamma nyaata sombaati. Yaa ijoollee baddaa keenyaan, yaa ijoollee baddaa keenyaan, yaa ijoollee baddaa kooti taachi bu'ee na bu'ee tarkirreetti na du'e. Boongaadha kadaa himuu meeqalmoolee daldeetti na achi gallaa waa himuu na akka ijoollee gameetti. Boongaa wasungu yolong gurralee yakummanii tisineessa turtanii kaan arsaa fi tumtanii. Utuu gurree na nyaateen bakkee waashaadhaatitti fuullee taraboogaatti fuullee waala gootaatti. Yaa ijoollee baddaa keenyaa, yaa ijoollee sayyoo kooti, yaa ijoollee baddaa kooti. Narfaasaa qotaan malee birraa maala ramatu qeerrummaan horan malee niitii fuunaan maal nyaatu. Yaarmee kooti asooretti meen gallakka koorretti meen afnukka joorretti. Kiyya ijoollee baddaa keenyaa. Sootallooti yaa ijoolleen bosonuun gaaraa gaafan booyyeen kalaadaa gaafan gaafa dhiiraan beekanii. Maafan geerarsa laafaa luuccee koo baabakuu yaa baabakuu baay'isaa rakkoon dhiira naafisaa yaa ijoollee baddaa keenya. Nachi bu'ee na bu'ee tarkirreetti na du'e. Leensaanaa deemataa kongoo guuftaanaa marga jedheen guddaa yaada garaanii barrinaa darba jedhe. Sootallooti yaa ijoolleen tachinooti yaa ijoolliseen taloofeen gadoofe kan hawaashaa godhadhaatiitti fuullee tarabootaatti. Nan gurguree raada kongoo fuullee goda godaatti goda kicheessanatti nan gurguree raada koo. Malkan nyaara maayyootti waanjoo huccii barkiitti yaa ijoollee baddaa keenya. Nani maalan geeraranga ijoollee baddaa keenya yaa ijoollee baddaa keenya nattamii nan geerara. Yaa ijoollee baddaa keenya gurraadeen 40 na 4 godaa naannofte ni seen godaa naannofte. Waan bassaa jafaa jetteen yaa ijoollee baddaa kooti kaana miti boorri kongoo kan hin boobeetumeefi. Kan hin boobee dhufeefi kan hin boo'ee du'eefi baala siin baalli hin buutu yoo baala garbuu malee. Yaa ijoollee Oromoo kooti, yaa ijoollee daallee kooti. Ijoollee yaa ijoollee ongoo ijoollee baddaa keenya bosonuun gaaraa gaafa booyyeen kalaadaa gaafa. Gaafa dhiiraan beekanii maafan geerarsa laafa. Dubartiin farsoo gadeen burcuqqoo dhiqaanaati dhiirti galaa gadeedha. Qalqala hiikuu naati yaa babbaa gobbaa dhiiraa yaa abdiisa daannoo wageenge gaafuma abdiisaan gal. Yabdiisaa daannoo galeenge yaa ijoollee baddaa keenya durbeen na dhiiteen dhufteen baala siin baalli hin jiru. Yoo baala garbuu malee duunaan awwaalli hin jiru yoo bira darbuu malee. Foddaa lafeewoo si argaa jira uummanni. Si argaa jira. Foddaa lafeewoo si argaa jira uummanni. What's up?